Faaruun keeti Rabbii Mawlaa yaa Rahmaani yaa gooftaa tiksitee nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbii Mawlaa yaa Rahmaani yaa gooftaa tiksitee nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Maqaa Rabbiitiin jalqabne bismillaahi kanarraan nu gahee alhamdulillaahi yaa gooftaa rahmataa gargaarsa nuu ta'e waan yakkine mara astaghfirullaahi jecha gaariif gocha qalbii irra nu kaa'e yaa Rabbi ergaa kiyya ummataan naa gahee salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi Muhammad nabina khayru khalqillaahi ahliif saabaa isaanii wacala taabixiin hundarraa jiraatu rahman ilaahi karaa keerra nu kaa'e rahmata keetiin ilaahi keeti galanni. Faaruun kan Rabbiiti mootii waa hundarra. Gooftaa sattamanuu nuuf kaa'e qalbiirra kalqee jiraachise nu kaa'e duniyaarra. Arjuuma isaa keessaa dhufne wal agarra alhamdulillaahi alfa alfa marra. Nurraa qab yaa Rabbi waan nuuf hin tollerra. Musiibaa deemanii itti dhaqanurraa balaa ofiin deeme namatti dhufurraa sitti baqanne yaa mootii waa hundarraa ati nurraa fuudhee dhibee dhufaa dabraa gamtooma nuun fedhii nu galchee karaarraa gahe jedheen waa qubsiisu lafarraa nurraa qabi yaa rabbi diina diiniin farraa mee nu baasi dharraa kaddaman nu diini ilaahii keeti galanni. Yaa khayrii ummataa nabiyyicha gaarii amma lakkoofsi jira ashraf al-mukhtaari 1444 afdalu salawaatu min allahi ilbaari على محمد إنسان داغاري وعلى أهله وأصحاب الأبرار وارديوتا عدلي مهاجرة أنصاري هندرا في البر والبحر يا رب وجي خير رتن غرغاري خدمة دين رتمين كني صبري يا رب نجاري رحمتك يتني إلهي كيتقلني Ergaa kun jalqabaa dura salaamtaarraa yaa kan fagoo dhiyoo jirtan addunyaarra. Assalaamu alaikum obbola akhiraa wa rahmatullahi yaa dubartii dheeraa wa barakaatuhu kan wal ga'u maraa. Salaamtaan kiyya kun yoo geesse isin biraa afshu salaama baynakum walii firaa yaa gooftaa tiisitee nu geesse duniyaarra. Wanni si kadhannu yaa Rabbii hundarraa jara waan jiraatuuf beeku addunyaarra. Ta'uu nuun fedhi yaa mooticha gararraa. Mee nuu bani karraa rahmata keetiin ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbi Mawlaa yaa Rahmaani yaa gooftaa tiksite nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbi Mawlaa yaa Rahmaani yaa gooftaa tiksite nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Gooftaarraan nu ga'ee nu dheeresse umrii obbolaa akhiraan dhagaa sabriin bahaadhiyaa kaabaa kibba jirtan marree zabanni dhaabbatuunuma fi gabarree hijraan dabre maaliin dabre mee yaa jarri Ufa gaafannu maal hojjetanne khayrii maal fadha ofirratti galmeessine sharrii kan dabren deebi'u cufameera karrii. Osoo guyyaan dhumnaan nuun qabne qadarree ofa yaadannu mee namaan galuu garrii hiree biyya lafaa carraa kanna khayrii. Beekumsaa fi fahamii nuu kenni yaa jabbaari. Yaa Allah yaa baari mootii duniyaatiin ilaahii keeti galanni. Waggaan dabre maaliin dhufee dabarfate gaariif khayrii gariif sharrii galmeeffate. Namni akka kiyya afaan taa'ee of dagate. Dammaquu mala yoo Rabbiin biraa taate. Rabbiin nun taasisin warra of dagate. Nama waan uumameef wallaalee salphate. Waa milkaa'e namni duniyaatti of yaadate, imala akhiraa mala wal gaafate. Waan Rabbi isaaf kenneen toltuu kassabate, gaafa guyyaan dhufnaan galuudhaaf fe'ate. Gaafas murata waan irra facaafate. Wamata dhaabbateen bor mindeeffamuun, ilaahii keeti galanni. Hunda dura Rabbiin galata galfanna. Gooftaa waliin nu ga'e faarfanna. Barri dabre maaliin dabre wal gaafanna, yoo khayree qabaanneef ni jajjabeeffanna. Hamtuu yaadachiifne irraa wal dhorkanna. Hunda dura waan wal yaadachiifnu qabna. Gabaasaa gabaabaa tuyne dabarfanna. Hordoftoonni Islaamaa waan arganne qabna. Tola Rabbiin nu tole wal yaadachiifanna. Waan arganne beeyne, waan dhabne barbaanna. Mee gurra naa kenna dhiiraa dubartiin, ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbii Mawlaa yaa Rahmaani. Yaa gooftaa tiksitee nu geesse har'aani, ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbii Mawlaa yaa Rahmaani. Yaa gooftaa tiksitee nu geesse har'aani, ilaahii keeti galanni. Hordoftoonni Islaamaa bara dabree keessa rakkoo muslimootaa duraan ture keessa murteeffame gariin akkuma dhageessan, haalli duritti beekamaa turre keessa keessummaa jiraatu biyya namaa keessa. Akka naannoo hamaa turan yaabboleessa, kana jijjiirame bara dabre keessa Muslima Itoophiyaa jechuun mirkaneessan, bara dabre kana paarlaamaan murteessan. Galatooma marti keessan warri deeggartanii, ilaahee keeti galanni. Ammas hordoftoonni Islaamaa waan argate dhimmoota dinagdee wajjin wal qabate, shira sirnoonni dura nurratti raawwate akka uummanni Islaamaa dinagdee baqate taa'u godhee seeraan tumee ol kaayyate. Kuusaa horii baankii ribaadhaan dhaabbate liqeeffachuun haraama Rabbitu seerate. Kanaaf musliimoonni liqee irraa lagate, waan qabu achi kaa'ee gala harka marate. Garee warra bitaa diinagdee dhuunfate horii uummataa fuudhee bitee gurgurate, kophaa bal'ifate soorome hangisaanii, ilaahii keeti galanni. Seera bu'uurri isaa zulmi irratti hundaa'e shira uummata Islaamaa irratti durqindaa'e. Gaafii bara dheeraa ukkaamamee taa'e qoqqobbii dinagdee diinni nurra kaa'e baruma dhiyeenyaa kana nurra ka'e. Baankiin dhala hin qabne uummataaf murtaa'e sochiin eegalamee gamirkanaa'e, galatoomaa warree waan kanaaf qabsaa'e. Keessumattuu kanneen dur bu'uura kaa'e seenaan dagatamne ta'eera galmaa'e. Egerra gaata'a fan dubbadhee kaa'e, dirqama waan ta'eef yaadachiisuufanii, ilaahii keeti galanni. Bara dabre keessa kana waan arganne dhimma gumii Islaamaa kan duraan dubbanne, warri nuuf hordoftaan sin galateeffanne. Dhibee bara dheeraa kan falmataa dhufne, warra dur aangoorra turan jijjiirranne, xiqqaatus guddatus hooggansa muuddanne, warri mijeessitan sin galateeffanne. Asirratti wanni dagatamuu hin qabne akka jecha afaanii salphaatti hin argamne. As gahuu kana akka laaftuutti hin fudhanne, wareegamni xiqqaan itti hin kaffalamne. Yoo akkasitti hubanne firkattee eeggachuun, ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbii Mawlaa yaa Rahmaani. Yaa gooftaa tiksitee nu geesse har'aani, ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbi Mawlaa Rahmaani. Yaa gooftaa tiksitee dhugeesse har'aani ilaahii keeti galanni. Dhimma gumii Islaamaa bara dabree keessa jijjiiramuun isaa akkuma dhageessan. Warri bakka buutan martuu na dhageessan amaanaan ummataa seen harka keessan. Eessa akka dhufne beeytu marti keessan. Adliidhaan tiifachuu taajumaa jabeessa bakki isin teessan kun bakka silaa dheeysan. Sahaabonni nabee akkuma dhageessan. Aslaafu saalihiin warri booda keessa diqqoon haqa ummataa firqattee balleessa. Jechuuf bakka hooggansaarraa of fageessan garii amiira faa dirqamaa murteessa. Isin jabeenya sii beekaa firqa keessan Rabbi sinaa tiisu mootiin irra keessa. Eeggataa gaggeessa hanga dandeessaniin ilaahii keeti galanni. Rabbi nama nawaa malee nurkan keenye tola Rabbii keessaa eega firqaan keenye akka of daganne bakka malee hin keenye. Dubbiin akka laaftuutti dhufee as hin geenye maaltu jira ba'aan diinni nurran keenye keenya ba'aan dachaadha yeroo himantu hin geenye. Bakka Rabbiin lubbuu harka namaan keenye taabuun hambifne bakka yaadde hin geenye. Warri daba nurratti hojjettes hin teenye. Wannan gas dubbannee gurraa walii geenye akka jabeeffachuu qabnu amma dandeenye. Akka tarraasa geenye beektu hundi keessanii ilaahii keeti galanni. Garee sirni dabree nuuf kaa'e mataarraa waggaa 30 wayii turanii aangoorra. Qabsoo meeqatamaan buufaman achirraa wallabbii mazaabaa lallabataa turan. Irra jaalaan namaa dhugaa seene duraan. Kanaa miti dubbiin waatu duuba jira warri waggaa 30 nu hoogganaa turan. Uffannaaf tolfannaan nu fakkaataa turan. Nurratti ijaarratan warra amantii biraa dhageetti osoo hin taane ijaan argine mara. Jara duuba taa'ee nurratti as micciira. Duraan dhokatanii jara wajjin turan. Jarraan gorraa kanaan ba'an fuula dura. Hooggansi jijjiirame keenya moo kan jara hanga shakkinu keenya iyyan bakka mara. Taaziyaarra turan baargamaa gamanni ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbi Mawlaa yaa Rahmaani. Yaa gooftaa tiksitee nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbi Mawlaa yaa Rahmaani. Yaa gooftaa tiksitee nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Namni waan sodaatu yoo hin qabne nammaata. Ijaaruu irra diiguutu isatti dhiyaata. Gochi jara kanaa himuuf ni ulfaata. Dhugaadha jallinni bakka iyyuu jiraata. Jallina yoo jedhan wallabaa akkaataan. Kan hooggansa amantii himuuf ni ulfaata. Uffannaan fakkeesse jecha gocha maata. Ardi waamee qabaata akkuma argaa turtanii ilaahii keeti galanni. Kiyyaana wanni kana hunda qabu gareen sirna dabre waliin nu azabu. Namnammeenya isaanii arge shakkiin dhabu. Ummanni kun ofii shahadaanuma qabu. Nama jechisiisaa haalli jarri qabu ummata islaamummaa utuu mataa qaqqabu. Bara meeqa taa'ee utuu ummata azabu. Badii jarri hojjetaa ture amman qabu kophaa miti daboo amantii biraa qabu. Amma yeroon taa'e waan jara sabu silaa yakka hojjetan gaafatamuu qabu. Akka dhugaa qabu hin jiru himataani ilaahii keeti galanni. Raajii meeqa argaa bira qaxxaamurre. Gareen dhimmi Islaamaa duraan goorra ture. Kursii mi'eeffatee hanguma achi ture te zulmiidhaan jalqabee zulmiidhaan xumure. Ummata muslimaa achiirraa uggure. Warri dhaquuf dhufe waan qabu gurgure naannoo hunda keessa amna qaxxaamure. Akkuma dur baretti horii uummataa guure ajjeesin arganne biyyoteera ture. Galaa fide fixee galee garaa mure hammeenyaan xumure akkuma dhageessanii ilaahii keeti galanni. Nagiyya kan nama zalamtu hammeenyaan biyya lafaa yeroo gabaabduudhaaf teenya. Maaluun jijjiiramaa xumurri isaa keenyaan abbaa fedhe buusee baasa rabbiin keenya. Harka duwwaa duniyaa tasbaanee fakkeenya boris harka duwwaa deemna guyyaan keenyaan. Hiree biyya duniyaa dabareen si keenyaan gariin carraa aangoo rabbiin sirka keenyaan. Miidhaadhaan beekamu mallattoo jabeenyaati miti wallaahi booddeen isaa xiqqeenya. Akkuma ija keenyaan agarree dhiyeenya. Eger fuula rabbiitti wal gahuudhaaf teenya. Martuu mana murtii akiraa wal geenya. Dhaabbachuudhaaf teenya fuuldura raamaani ilaahii keeti galanni. Ilmi namaa gaafa waan sodaatu dhabu waan jiraatuun malee waan jiraatuuf dhabu. Du'as gaafii rabbii boriisaa jaan qabu. Yakka fedhe hojjechuun waa tokko sanni bu'u akka waan duniyaarraa umrii dheertuu qabu. Hiree argate maraa nammeenya kasabu. Hundaa beeka rabbiin waasa jalaan dabu jallataa jallisaa miskiinaa zabu. Rabbiin hin jarjaruu dafee naman qabu. Garuu gaafa qabu jabaadha qabnaani ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti rabbii mawlaa yaa rahmaani. Yaa gooftaa tiksitee nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti rabbii mawlaa yaa rahmaani. Yaa gooftaa tiksitee nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Waan dubbataa dhufne asumatti dhaabna barbaachisaa taana yeroo biraa kaafna. Gara yaada biraatti achi dabarfanna taate bara dabre wal yaadachiifanna. Bara dabre biyyeen arganne boqannaa rakkoon dachaa ta'e wal faana argamnaan nageenyi nu deessee balaan babal'annaan. Rabbii keenya biraa araara kadhannaa yakkatu baay'annaan argama rakkinni ilaahii keeti galanni. Haalli biyyi keenya dhiyoo keessa ba'ee tasgabbiin nu deessee abni bakka bu'ee. Dambaliin jeequmsaa biyya waliin nahee waan ni ta'a ayyaanne wanni hedduun ta'e. Balaan babal'atee naannoo hunda wal gahee akkuma dhagaa turre wanni ta'e. Lubbuu fi qabeenyaan waa hedduu gaagahee dinagdeen raafamee jireenyi qaala'ee miidiyaan afarsee fugugu waliin gahee martuu argee dhagahee argaa ture namni ilaahii keeti galanni. Haalli bara dabree biyya keenya keessa taa ture marti nama shororkeessa. Wanni isin agartan wanni isin dhageessan balaa harka namaatiif uumamaa wal keessa ta'ee bakka tokkotti argamuu tammeessa. Wayita akkas biyyi keenya jirtu rakkoo keessa samiin rooba gu'ee naannoo adda addaa keessatti hongeen biyya miidhee akkuma dhageessan. Beelaaf dheebuun namaaf loowwan itti ammeessa araarama rabbii kadhachuun ba'eessa. Yaa Rabbi haala qilleensaa nutti nammeessini ilaahii keeti galanni. Balaa namtolcheetiif balaasa uumamaa jedhamus lachuufuu sababni namumaa. Sababa jallataa miskiinni miidhamaa. Balaan zabana ammaa baargaman hagama akkuma leenyaa garri walumaan ardiin ajaja khaaliqaatiin raafamaa. Daqiiqaa osoo hin guutin lubbuun kumaatamaan dhumuu argaa turre mallattoo qiyaamaa sababa jallinaa waa hedduutu uumamaa. Dallansuu rabbiitiin dachiin urgufamaa agarre dhugumaan shakkiin qabu kun ilaahii keeti galanni. Balaan biyya duniyaa yeroo argamu keessa qajeelaaf jallataa walumaan balleessa. Gingilchaan akhiraadha har'a waliin gaggeessa akkuma argaa turre biyya keenya keessatti. Naannoo waraanni faana deemaa ture keessatti ummata buqqa'aa mana isaarraa dheeysaa namnaaf yaa qabu deemee baa keessa daa'imaaf dhibamaa jaasa jira keessa. Araarama Rabbiin qajeeluun ba'eessa. Waa'eef sadaqaan balaa qabbaneessa. Yaa mootirra keessa jaarteen hundi gini ilaahii keeti galanni. Dhagaa bulisuu rakkoon fedhe kamuu badii keenyaa malee nurratti hin argamu. Waa malee biyya akkas nurkatti hin laafamu kun dallansuu Rabbiiti ta'uun hin shakkamu. Akka ilmi namaa dhaga'ee gorfamu. Dur dubbate Rabbiin waan balaan uumamuuf fabimaa katabat aydiikum kan Qur'aanni himu. Abbaan of rukutee waa of hin dandamu jedhama mammaa isaa yeroo dubbatamu. Badii malee Rabbiin makluuqan dollamu. Gariin ni mul'ata gariin yoo dhoyfamu keessattuu bara dabre zulmiin hojjetamu. Ajaa'iba meeqa argaa turre namuu cubbuu dirree bahee miskiin azzabamu. Balaawwan uumamuuf yakki baay'annaan ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbii Mawla yaa Rahmaani. Yaa gooftaa tiksitee nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni. Faaruun keeti Rabbii Mawla yaa Rahmaani. Yaa gooftaa tiksitee nu geesse har'aani ilaahii keeti galanni.